Gaafin kiyya gaafii jechuudha duraan jechuudha gaafa jalqabaati fi soddaatii jechuudha haga intalarraan fuudhin duraan akka firiindummaatti waliin jiraatanii eegasi ammoo booda intalasii fuudhan. Yee soddaatii. Ee soddaa soddaatii jechuudha duraan gaafa jalqabaatiif osoo hin beekin jechuudha duraan akka jaalalletti ta'e kun boyfriendii baanan tana jira waliin turan. Haya. Eegasi ammoo booda mucaan sun isii waliin jiraataa ture booda ammoo intalasii fuudhe. Irrumaa fuudhe. Aha. Wanni sun dilii maaltu jira mee fakkeenya jechuudha ree duraan akka jaalalletti isiin akka fireenditti isii waliin jiraachaa ture booda ammoo intalasii fuudhe deebi'e. Subhaanallah waan ajaa'ibaati. Kunillee hin jira. Wallaahi kunillee homa jiraati. Homa jiraati kunillee. Ay, ay, ay. Wallaahi waan jiraati. Bar waan beeytu yaadatta. Waa hedduu nama yaadachiisa wanni akkanaa kuni. Fuutillee jiraachuu dhabu wanni akkana ni jira. Mucattii isii fuudhuu keessatti homa takka rakkinni isarra jiru wayiitu hin jiru. Osoo haadha san awwala ka fuudhu taate sirriidha. Haadha san inni hin fuune haadhatti haraama dalage duraan haraama waliin dalaganii eegasii mucattii isii yoo fuudhe rakkinni isarra hin jiru baarakallahu fiik. Wanta akka jechuudha eegas yoo mucoo fuudhe wanta akka rakkoo hin qabu jechuudha. Ee ee maasiyaan inni dalage garuu maasiyaa guddaa beek. Soddaatima sanuu ija tamiin ol jedhee ilaala eegasi. Mumkin yookaan eega Soddaatii sirriitti ilaaltee yoo yookaan hima. eega hintaluma fuudhayyuu yookaan wanni Sheeka baqa. baratee gad hin taa'u hintalayyuu fuudhee eegasi yookaan soddaatima sanuu rabbashutu mala. Duraan wal beekan waan taateef. Soddaatiin isiiftuu sirri kabajjii eegas illee sirri jaalatti bakka bal'oo seenaa saniifi. Qajeelatti jeeqa. Qajeela kabajjii jechuudha. Waan wanti sun haraama jedhee wal mormaa turre beekte. Wallaahi ulfaataadha. See amma amma shari'aan islaamaa tun beektaa kabajaa hedduu eeyde. Walaa tankihu maa nakaha aabaa'ukum jette. Aye. Waan abbaan kee fuudhe amma hintala abbaan kiyya fuudhe ani fuudhuun haraama narratti. Dubartii abbaan kiyya fuudhe fuudhuun narratti haraama shari'aan irraa dhoggite. Maaliif wanni kun kabajaafi jecha. Ati amma dubartii abbee fuudhee yookaan abbee yoo ka gadhiisu taate ilmi suni fuudhuu hin danda'u ilmi abbaa sanii. Dubartii abbaan kiyya fuudhee waliin rafe ani ammootu ilmi isaa sun fuudhuu hin danda'u jecha shari'aan haraama goote waan kana kabajaaf. Sii galee? Kunis ammootu waan ulfaataadha garuu awwal haraama waan waliin dalageef dhooggaa hin qabuuti. Wallaahu a'lam taani nama biroo illee gaafachuu ni dandeetta. San haadha haraama waliin dalagee wanni haraama achumatti laa calaaqata lahu calaaqaan wanni haraamaatiif ta halaalaa wayta as deebitee wanni walitti fidaniin hin jiruu jecha. Akkas. Okay. Gaaffii lammaffaa.